الحمد لله ولي الصالحين ومعين المصلحين، واشهد ان لا اله الا الله تولى عباده المؤمنين المحتضرين، واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله دعا الى الله حتى حالة المحتضرين، صلى الله عليه وعلى اله واصحابه واتباعه الى يوم قيام الابدان لرب العالمين. اما بعد، فيا ايها الناس اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واحفظوا الراس وما وعى، واحفظوا الراس وما وعى والبطن وما حوى، وتذكروا الموت والبلى، فمن أراد لذة الآخرة ترك زينة الحياة الدنيا. Obboleeyyan kiyya ummata Islaamaa, dhiira dubartii, Rabbii keessan sodaadha. Dhugaa Rabbiin keessan sodaatamuu qabu Rabbii keessan sodaadha. Rabbii keessan eeggadha. Yoo addallee yoo nama biraallee mataa keessan eegaa, waan isa keessa jiru waliin, gurra, ija, afaan, funyaan, waan mataa walitti qabe eeggadha. Garaa keessan eeggadha, waan inni ufirratti marse haraaman nyaatina. Du'a yaadadha. Gaaf tokko duniyaa tanarraa deema ana sirraa dhabamaan dagatinaa. Beeka, namni ladhaa mi'aa jiruu aakhiraa barbaade bareeduma duniyaa dhiisa. Namni jiruun tanuma jedhee duniyatti gadi jedhe ladhaa aakhiraa san dhabaa. Hin wallaalinaa, Rabbii keessan sodaadhaa. عباد الله، الواجب على المؤمن التفقه في دين الله. Obboleeyyan kiyya، diinan keenna amantiin Islaamaa amantii beekumsaati. Namni Islaama tahe beekumsa irratti jiraachuu qaba. Beekumsa irratti Rabbi gabbaran, beekumsa irratti Rabbii keenna waan inni irraa dhoogge irraa dhooggaman. فمن ذلك المسائل، مسائل المحتضر. مسألة namni beekuu qaburraa mas'alaa nama sakraa seeneeti, nama du'aaf deemu. Namni du'aaf deemu maal tahuu qaba? Namni isa biratti argamullee maaltu isarraa eegama jechuu laalla. عباد الله، أوصي من حضرته سكرة الموت ومن حضره من أقاربه بأمور. Namni du'aaf sakraan du'aa itti dhufte, anallee sillee gaaf tokko karaa san ba'uun nurraan hafu, maaltu isarraa eegama? Maaltu dhaamamaaf? Akkasuma namni isa bira jiru, firri isaa, waahilli isaa, namni isa dhukkubsiisu maaltu isarraa eeggamaa? Tokko lama jennee ilaaluu deemna. Tokko dura, namni sakraan itti seene, أحسن الظن بربك، Rabbii keetitti yaada toli. واعلم أن ربك أرحم بك من والدتك. Beeki, Rabbii keettu si rahmata sii godha. Haadhatee ta si dhaltee, si hoosiftee, si guddifterra Rabbii keettu rahmata sii qaba jechuu hin wallaalin. Jibbaa sin ajjeefne, jibbaa sin dhukkubsinee hubadhu. لحديث جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله. Hin du'inaa, duniyaa tanarraan deeminaa haala Rabbii keessanitti yaada toltaniin mali'a. Rabbi rahmatanaa godha, jannata na galcha, badii tiyya natti hin kaasu, naa araarame jechuun Rabbii keessan yaada duniyaa tanarraa deemaa je'an. وارض بقضاء الله واصبر على قدره. Murtii Rabbii keetii, waan Rabbi sii dabarse, agana dhukkubsattaa, guyyaa kana duutaa, Rabbitu gaafa duraa sitti dabarse. Sabbarii, obsi. Fayyaallee baay'ee teette, amma guyyaa gahee dhibeen si qabatee wallaalin. واحذر من الجزع والتسخط بالقول أو بالفعل. Eeggadhu, fagaadhu, sabriin dhabin. Ana malee nama biraan argu, anuma dhukkubsaa, ammaal balleesse jechallee waan badduun jedhin, gochallee waan badduun godhatin. Rabbiin kee waan feete yoo ati taate, wanni sitti murteesse homaa sirraan deebi'ani. ثانيا، وكن مطمئن القلب متعلقا بربك. Qalbii teetin hin jarjarin, qalbii teetin tasgabbaayi, Rabbii keetitti rarra'i. Yoo badiite yaadattu, badaa wayna gubaan uf yaadadhu. Yoo rahmata Rabbii bal'inna laaltu. An Rabbiin kiyya rahmata naa godha jannata na galcha jechuu yaadi. وفي حديث أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل على شاب وهو بالموت نبين كن نقافة كجر أنس Ilma dargaggeessa wahiititti seenan mucaan kun sakraa du'aa keessa jira. Faqaala kayfa tajiduk? Akkamitti uf argita yaa mucaa jennaan. Qaala wallaahi yaa rasuulallaahi innii la arjullaah. Yaa ergamaa Rabbii ani rahmata Rabbii kiyyaa in kajeelaa yoo badii tiyya yaadadhu way badaa sodaadhaa jedheen. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يجتمعان في قلب عبد في مثل هذا الموطن Sodaan Rabbiitii fi kajeellan rahmata Rabbii walitti hin qabamtu je'aniin yeroo akkanaa yeroo duutiin sakraan namatti dhuftee du'aaf deeman kanatti illaa a'taahu Allaahu maa yarjuu wa aminahu mimmaa yakhaaf yoo Rabbiin keenna waan inni kajeele isaa kennee ka inni sodaate irraa isa baasu malee je'aniin. Rawaahu Tirmidhiyyu wallafdhu lah wabnu Maajaha wa hassanahu al-Albaaniyyu fi sahiiha. Sadaffaa. Atta'awudhu mina shayxaani wa kaydih. Namni sakraan isatti dhufe ka du'aa deemu Rabbitti maganfatuu qaba. Mala shayxaanaatirraa gaafii itti deemaa jirurraa shayxaanni yeroon inni nama eeggatu ilma Aadam carraa argate keessatti ilma Aadam dhahuudha. Duraan aga inni jiru akka dhiigaatitti qaama isaa keessa deemaa jira. Eega inni du'aa ka'ee ar'a bakka tana gaye na harkaa bahe jechuuf ilma Aadam waliin jiraata. Fayuwaswisu wayulqii alayhi alwaaridaat nama waswaasa, diina nama shakkisiisa. Yookaa yoo dubbatu waan badduu akka inni afaanii baafatu godha. Yookaa immoo si jibbaaf Rabbi dhibee hagana ga'u sirra kaaye biyyi nagawumaan teetti jedhen rahmata Rabbiitirraa akka inni garaa muratu isa waswaasa. Kanarrallee Rabbii ufiitirraa haada Rabbii isaa qabatee an duniyarraa fe'ataa jira diinaa Rabbiitirratti asirraa deema jechuun isallee maganfatuu qaba. Afraffaa allahju bitawxiidillaahi ta'aalaa Tawhiida Rabbii dubbatu, arraba isaa jiisu, kalimaa tawhiidaatin, ammallee jedhe amma jedhe jedheen dhiisu, ittuma deebi'een laa ilaaha illallaahu jechuu irraa eeggama. قال النبي صلى الله عليه وسلم من كان آخر كلامه لا إله إلا الله نمن الأمة جتش إساته لا إله إلا الله عند الموت دخل الجنة يوما من الدهر جنة رب السين جأن وياته الليته وإن أصابه قبل ذلك ما أصابه أجا جنة رب قلن يو عذاب اللي كيس قبط تي آخر ور جنتات جأن كناف جتش كنا دقتهم برباتشسو أجا إبي آدن أجا إسهمة أجا إبي آرن yoo jecha kana baay'isan guyyaa tokko Rabbi rahmata namaa godhuun isaa kajeelama. Rawaahu ibnu Hibbaan wa sahahahu al-Albaaniyu fi sahiihi al-Jaami' Afraffaa alhirsu alaa adaa'i alhuquuqi ilaa ashaabihaa namni sakraa seenee du'aaf duniyaa tanarraa fe'ataaf ka'e haqa abbaadhaa galchuu qaba. Qaama ufii, jismii ufii, nafsee ufii qulqulleessu'uuf haqa gabrootaatirraa yoo duraan miidhan isa bira jiraatte miidhaa san deebisu, yoo duniyaa namaa namarraa fuudhee isa bira jiraate waan san namaa deebisu. Ar'i duniyaadhaa maallaqa deebisuun namaa aanja. Guyyaa gaafa inni yoo khayrii taate malee yoo sharrii ambaa irraa fuudhanii isatti fe'an malee gatii ambaa kafaluun hin uf hin danda'amnetti deemaa jira. Uf qulqulleessaa deemu haqa namaatirraa yoo hayxi Rabbiillee isa gubbaa jiraate zakaa baasuu dhabee yookaa akkasuma kaffaaraan wahii nadriin isarra jiraate soomni qadaafaa isarra jiraate yoo jiraate kana fa'allee yaadatee kanaan uf yaadatee deemutu irraa barbaachisa. فإن عجز عن شيء منه فليكتب وصية بذلك Yookaa dubbatee yeroo sanitti yookaa haqa ambaa kafalee kan dandeenne tahe barreessee galmeen ilmaan isaatitti fira isaatitti kennatee deemu dirqama. قال النبي صلى الله عليه وسلم ما حق امرئ مسلم يبيت ليلتين انتان جأن حيث نما إسلاما كهلكل لما بلو Waa dhaamuu ka barbaadu yoo barreeffatee uf bira mataa jala kaayate malee hin taa'ini je'an. Ebalu haqa kana narraa qabaa, ebalu waan akkana narraa qabaa himuu qaba. Walyahdhar min aljawri fil wasiyyati aw ilwasiyyati liwaarith yoo dhaamu ilmaan tiyya hoongessaan nama gatii isarraa hin qabne birrii hagana ebalu narraa qabaa. Haa eeggatu guyyaan guyyaa dhara dalaganii miti. Nama isa dhaalurra niitii, ilmaan isaa, haadhaf abbaa, obboleeyyan yoo namni hajjabu hin jiraanne hin dhaamaniif. ويحسن أن يوصي أهله بتقوى الله ويحسن أن يوصي أهله بتقوى الله وحثهم على ما ينفعهم. Warra isaa, ilmaan isaa, obboleeyyaniif niitii nama biraa deemaa jiru sodaa Rabbii fi dhaamuufii qaba. Sodaa Rabbii waan isaan fayyadu diinattillee duniyattillee waliin jiraadha, wal jaaladha, wal qabadha, jum'aa jama'aa jabeessa, ibaadan Rabbii isin irratti waajiba jedhee itti himuu qaba. Nabiyullaahi Yacquub gaafa du'aaf deemu idh hadara Yacquuba almawtu idh qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii ijoollee tiyya maal gabbartan yoo an isin biraa deeme jedhe gaafate nabiyyiin Rabbii Yacquubuyyuu yoo du'an irra caalan wanni walii dhaamanii sodaa Rabbiiti walitti deebininaan jiru wal biraa ka'an wal biraa deemaa jiran diinaa Rabbii walii dhaaman sodaa Rabbii walii dhaaman dhugaa dalaguu walii dhaamani biraa deeman yoo waa sadaqadha jedhee kan iyyatu taate yeroo sanitti shari'aan islaamaa bakka sadihitti kaayanii waan bakka tokko khayrii keessatti masjidaanaa sadaqaa madrasaan naa ijaaraa, miskiinan naa gargaaraa, yookaa waan akkanaatiin naa godhaa duniyaa tiyya bakka sadihitti kaayaa jedhee waan bakka tokkoo sadaqatee biraa deemuu hin dandaya. Nama amanutti dhaamatee biraa deema. Kun shanan nama sakraan itti seene, nama du'atti jirurraa waan eeggamu, namni isa bira jiru ammoo alaa man kaana cinda almuxtadiri qawlu lkhayr namni nama dhukkubsatee nafseen keessaa bayaa jirtu sakraa jiru bira namni jiru jecha gaarii jechuu isarraa eeggama. Isaa kadhatuu jaalala Rabbii, isaa kadhatuu araarama Rabbii, isaa kadhatuu mindaa guddaattu isarraa eeggama. عن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا حضرتم الميت فقولوا خيرا نما دؤت جيرو بريو دفتا وأن بريد جدا جأن فإن الملائكة تؤمن على ما تقولون ملائكة ربي آمين جت وانس جتا يا ربي أواد نما كنا جتي waan bareeda jedhaa yaa haati Salamaa gaafa abbaan mana kiyyaa narraa du'e maal jedha yaa ergamaa Rabbii jedhe gaafadhe jetti. Qaala quulii Allaahumma ighfir lii walahu yaa Rabbi nallee sil isallee araarami jedhii Rabbi kadhu je'aniin. وأعقبني منه عقبى حسنة يا ربي بكنا بوسي نما إسا چالو نما بكنا بوسي جدي كدو جنان ربي أواتي في إرجمان ربي نبي محمد إسيني كاها قدة. Lammaffaa, namni nama du'e nama sakraa jiru bira dhaqe ardul islaami ala almuxtadiri alkaafir namni sakratti jiru sun fira namaa ollaa namaa nama isliminnaa hin qabne yoo tahe islimonnaa irra fidan islaama ta'i je'aniin sakratti jira inni du'aa jira hattaa walaw kaana fi aakhiri ramaqin min hayaatih osoo gaayaa dhuma jiruu isaa nafseen keessaa ba'ullee homalleen hafini Wayta inni fayyaa qabullee da'waa itti godhan. Eega inni bakka kana ga'ellee da'waa itti godhan shari'aa Islaamaa qabadhu je'aniin. Kamaa fi qissati nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam ma'a ammihi Abii Xaalibin. Nabiin keenna abbeeraa isaanii Abbaa Xaalib waliin waan isaan haasayan beekamaa. Yaa ammi qul laa ilaaha illallah ashhadu laka bihaa cinda Allah abbeeraa laa ilaaha illallahu jedhi guyyaa qiyaamaa sii ragaa je'aniin. وقصته مع الغلام اليهودي أكسم أما اللي مجا يهودا كرسول خدمو كا سكران اتلفنان رسول لقافي لفني إسا كيسا بهو جيرو مجا إسلامته جنان أبا لالي أبان والرسول لجلن فضل جنان مجان شهادة جلي الحمد لله الذي أنقذه من النار قالنك ربي مجا كان إبد جهنم الله فلتيت جل أبا الرسول لمن سنين. Saddeettaffaa, Talqiinuhu kalimata tawxiid, namni nama sakraanitti jirtu nama du'aa ka'e bira jiru laa ilaaha illallaahu jechisiisan, arraba isaa qabsiisan. لحديث أبي سعيد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لقنوا موتاكم لا إله إلا الله قابسيسا جأن نما دعاف جيرو نما كيسا لا إله إلا الله قابسيسا جأن haa jedhu. وفي رواية أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال فإنه من كان آخر كلامه namni jechi isaa tahe. Dhuma jecha isaa duniyaa tanarraa wayta deemu namni laa ilaaha illallaahuun deeme jannata Rabbi seena ja'an guyyaa tahellee ta'u achi durallee osoo cadaabni Rabbii qabate. رواه ابن حبان. فإذا تكلم الميت بعد أن قال لا إله إلا الله، namni sakaratti jiru ka du'aa jiru eega laa ilaaha illallaahu jedhe yoo haasawa biraa ka haasawu ta'e, itti deebisanii ammallee laa ilaaha illallaahu jechisiisan. Suutan isa jechisiisan, haa jechi kun jecha dhumaa tahu. Awwala wanni isliminnaan seenanillee jecha kana, eegasi aakhira wanni duniyarraa ittiin bahanillee jecha kana waan taheef suutan isa jechisiisan. Akkaataa inni itti jiru laalan. Yoo dhibeen akka malee ka isa cinqitu taate, cinqanii rakkisanii jedhi jedhaniini waan hin taane afaaniin baasan. Innuu rakkataa jira, dhibeenuu cinqamaa jira, yoo atillee asii achi cinqite hin ayyamamu jedhan warri ilmii. إذا رأى من الميت ضعفا فلا يأمره أمرا. Yoo nama dhukkubsate kanarraa cinqaa rakkoo inni itti jiru ka argaa jiran ta'e, jedhin jedhaniin ima dhageessisayyaa birumatti dubbatan. Sanuu namni isa dhaalu, namni wayta inni jiru wal jibbaniin jecha kanan jechisiisu, na ajjeese duniyaa tiyya fudhatuu hedaa faa jedha. Nama biraa, nama inni wayta jiru jaalatu faa jecha kana biratti jechisiisan, akka inni jechu waliin jedhu. Yoo dadhabillee homaan rakkisu. وكذلك استحب بعض أهل العلم أن يتعاهد المحتضر ببل حلقه بماء أو شراب. Warri ilmii ammallee fuqahaani akkana jedhan: namni nama dhukkubsatu bira jiru nama san kokkee haa jiisu bishaaniin yookaan waan biraaf haa kennuufi. Akkasuma yookaan hidhiin isaa goydullee tahe, jibrii wahii, kirrii, isboonjii wahii jiisee hidhii haa jiisuuf jedhan, akka inni laa ilaaha illallaahu jechuu danda'u. Jaalalallee argisiisa, laa ilaaha illallaahu jechuullee arrabnillee laafe fi hidhiillee laafafiya. Saglaffaa: إن تيسر أن يوجه إلى القبلة فحسن. Namni sakratti jiru ka du'aa jiru kun yoo dandahamee kamalu tahe qiblatti deebisuu waan bareeda, karaa qiblaatitti deebisan. لحديث عمير بن قتادة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي كنا أكن جأن: البيت الحرام قبلتكم أحياء وأمواتا. كعبان بيت الحرام qiblaa keessani je'a, wayta jirtanillee yoo duutanillee jihaan isin garagaltan achi je'an. رواه أبو داود وحسنه الألباني في الإرواء. وسأل النبي صلى الله عليه وسلم عن البراء بن معرور. نقباء keessa warra gaafa aqabaa jiran keessaa nama tokko, Baraa nama jedhamurraa gaafatan nabiin kenna. فقال توفي، in du'e namni sun je'aniin. وأوصى بثلثه لك يا رسول الله. Duniyaa isaa bakka sadiitti kaayee waan bakka tokko isinii dhaamee du'e je'aniin. وأوصى أن يوجه إلى القبلة لما احتضر. Guyyaa gaafa sakraanitti seente qiblatti na deebisaallee jedhe du'e je'aniin. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أصاب الفطرة. Uumatti deebi'e, isliminnatti deebi'aniin karaa qiblaa deebi'uu isaa saniin. رواه الحاكم والبيهقي في الكبرى، وقال الألباني في الإرواء: سنده صحيح. عباد الله، وعلى أهله أن يتعجلوا بتجهيزه. Warri isaa yoo keessaa baatee namni kun du'e, ariifatanii waan geggeessaa isaatitti deebi'uu qaban. Qabrii qotuun, yoo saantimaan qotameef kan tahillee, uffata keefanaa fiduun bitanii fi akkasuma isa dhiquun, akkasuma ammallee yoo gatiin irra jiraatte ariifatanii irraa kafaluun warri isa geggeessuu qaban. لحديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أسرعوا بالجنازة، ariifadhaa nama du'een jedhan. متفق عليه. وعليهم المبادرة في قضاء دينه وتنفيذ وصيته. Waan inni dhaame, gatii hambaa ka isarra jiru ariifatuu barbaachisa. Amriin daynii waan laafaami. قال النبي صلى الله عليه وسلم: نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه. Nafseen nama Rabbiin dhugoomse rarraafamtuudha je'an, jannanni azaabni murtaayuufi aga gatiin hambaa irra jiru irraa kafalamutti. Nu arra, obboleeyyan kiyya, namni waa dalagatu, namni waa nagadu, namni ta'ufii qofaan dalagatu hin jiru. Ta nama dura namarraa fuudhanii gatiin hambaa nama gubbaa jira. Haa jabaannu haguma fayyaa qabnu. Kurnaffaa:. La yasihhu qiraa'atu suwarin wa aayaatin inda al-ihtidaar. Fayyaan hin jiru. Qur'aana qara'uun suuraa akkanaattu qara'ama. Nama sakraa seene bira waan kana qara'ama wanni jedhaa humaan jiru. Hadiifni qulqulluun ka tuqaa hin qabne baaba kana keessatti nama du'e irratti waa qara'aa ka jedhu hin jiru. Hadiifni iqra'uu alaa mawtaakum yaasiin jedhu hadiisa da'iifa. Hadiisa qara'uun maarree isaa sakaraatii irratti illee qara'uun hin jiru. Wayta inni qaama isaa dhiqanillee qara'uun hin jiru. Wayta isa keefananillee wanni qara'an hin jiru. Eega awwaalanii qabrii gubbarrattillee wanni qara'amaa homaan jiran. Araarama Rabbii hin kadhataniif akka Rabbi badii isaa isaa dhiisu akka khayrii inni dalage Rabbi isarraa qeebalu hin kadhataniif kanaan ala homaan jiran. عباد الله قلت ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.